Seenaan garee Illuminaatii jedhamu duuba jiru maali? Doonaald Tiraamp garee warra Illuminaatii jedhaman keessa jiru? Jeeziin hoo, Biyoonseen hoo, Oppeeraan hoo? Pirezidaantii duraanii Ameerikaa Baarak Obaamaa hanga sirbitoota Deleetti garee Illuminaatii jedhamu keessa jiru jedhamuun hamatamu. Gareen iccitii Illuminaatii jedhamu namoota jajjaboof aangoo qabeessa ta'an of keessaa qaba jedhama. Jarreen kun immoo caasaa bulmaataa addunyaa haaraa fiduu barbaadu jedhamuun maqaan isaanii ni ka'a. Waa'een Illuminaatii dhageessanii hin beektan yoo ta'e illee mallattoowwan isaanii bakka bu'u jedhaman keessaa tokko argitaniitu ta'a. Mallattoo rog-shanee urjii fakkaatu fakkii ija tokkoo kan waan hunda argituu fi nootii baankii Ameerikaa irra jirtu fa'i. Itoophiyaa keessatti immoo lakkoofsi 666 macaafa qulqulluu keessatti eeramee akka mallattoo Illuminaatii tokkootti yoo himamu ni dhageenya. Yeroo kaanis mallattoowwan cichachiisanii yookiin shakkisiisan viidiyoo muuziqaa keessatti illee ni dabalamu. Fakkeenyaaf viidiyoo sirba Rihaanaa S&M jedhu keessatti gaazexaan sobaa viidiyicha keessatti mul'atu giiftii Illuminaatii jechuun mata duree yoo ishee taasisu ni argina. Weellisaan beekamaan lammii Naajeeraa Reemaa jedhamu jala bultii waggaa haaraa Itoophiyaa bara kanaa irratti sagantaa muuziqaa dhiyeessuuf ture jalaa haqamee jira. Kunis sababa Bataskaanni Ortodoksii Itoophiyaa weellisaan kun gochoota faallaa amantii kiristaanaa raawwata jechuun ibsa baasteen boodadha. Tibban Itoophiyaa keessatti ijoo dubbii kan ta'e weellisaan Naajeeriyaa Reemaa isa tokko ture. Itoophiyaa ibsa bataskaanaan boodas tahee dura miidiyaa hawaasaa irratti weellisaan kun miseensa garee Illuminaatii akka ta'e ni odeeffama. Haa ta'u malee namoonni beekamoof aangoo qabeessa tahan kunneen maaliif dhimma kanaa ifatti hin dubbatan? Maaliif kana keessaa harka hin qabnu hin jedhan? Gaazexeessaa fi barreessaa Deevid Braamweel Biriitish dhimma kana irratti yaada kennanii jiru. Akkan ani yaadutti deebiinsa salphaadha. Ta'anii ittiin bashannanuu ittiin basha'u oduun kun isaaniif madda bohaartiidha. Oduu shiraa bara 1966 yaadachuun dubbatu. Innis akkas jedha. Weellisaan Biriitish Pool Makaanii kan baandii beekamaa The Beatles jedhamuuf weellisu sirba isaa waraabee yeroo manatti deebi'u karaatti balaa konkolaataan du'e. Sana booda DJ bifaan isa fakkaatuu fi sagalee isaa akkeessu barate tokkoon bakka buufame jedha. Oduun shiraa sun Pool gaafa tokkollee achii as bahee oduun kun sobada jedhee waan hin waakkanne inuma callise jedhan. Akka ani yaadutti innis akkuma Rihaanaa Biyoonsee faa jettee kanaan bohaaraa ture. Warri Illuminaatii kun eenyudha? Jarri waa'een isaanii haala kanaan odeeffamu warri Illuminaatii jedhaman kun eenyu isaan? Hayyoota addunyaa irraa gaadiddeessuun bulchuu fi to'achuu barbaadanidha. Achii dhuftee isaanii Illuminaatii ibsuun dura konspiraansi tiyoorii odeessaa shiraa yookaan xaxaa shiraa maal akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Yaadrimeen odeessa shiraa taateewwan addunyaa garaagaraa garee namoota muraasa aangoo guddaa qabaniin iccitiidhaan shira hamminaa xaxamudha jedha jechuun kan ibsan Dr. Jovan Baivord barsiisaa xiinsammuu The Open University irraa. Beekumsi qabatamaa hanga yoonaa jiru akka agarsiisutti warri Illuminaatii kun akkasuma hawaasa iccitii bulchiinsa walaba Jarman Biivree jedhamtu keessaa jirantu jaarraa 16ffaa keessaa hundeessa. Hawaasni iccitii warra Biivreeyanii kun warra falfaltuu warra amantiif aangoo mootummaa mormaa turedha. Kitaaba qajeelfamaayyuu qopheessanii ture. Kitaabichis akkas jedha. Ajajichi kunoo yeroo warra shira xaxuun loogii daldalanii golabuuf dhufeera. Otoo isaan hin cunqursin isaan to'an gareen Biivreeyanii kun dhumarratti dhageetti dhabaa dhufe. Garee Illuminaatii isa ammayyaa waliinis hidhata hin qabu. Odeessi shiraa yeroo ammayyaa waa'ee Illuminaatii dhageenyu kun warraaqsa warra Diskoordiyaan jedhamurraa dhufe. Diskoordiyaanizimiin bara 1965 jalqabee jedhama. Waajjira bukaatoo dhimma yakkaa Teeksaas jiru keessatti. Riyoonni mana barnootaa Greg Hill fi Keel Tornil maashinii footookoppii waajjirichaa fayyadamuun qajeelfamoota yayyabaa Diskooriyaanii jedhan baay'inaan maxxansan. Kitaabichaan ganagaan barbaachisu okkarri yookiin jeequmsi ni barbaachisa jedha. Haaluma kanaan Diskooriyaanizimiin kunis hordoftoota horachuu jalqabe. Jaalleewwan lameenis maayikoo jedhaniit oduu sabaaf jettee facaasu itti ufan. Ergamni isaanii kun inumaayyuu lammiilee Ameerikaa lama barreessaa Roobert Anton Wiilson fi Roobert Shaa jedhamaniin itti babal'ate. Wiilson barruulee bohaartii dhiirotaa qullaa dubartootaa agarsiisuun gulaalaa tahuun hojjisaa ture. Jarreen lameen kun
kaanee asoosama barreessina jedhan. Asoosama kanas shiraaf xaxaa jajjabaatti daballa jechuunis koratan jedha barreessaa Deevid. Maqaasaa Illuminaataas jedhaniin hojii isaanii suuga guddachaa argachuun jildii sadiinis walitti fufanii maxxansan. Waa'ee Illuminaatii kanaa beekaadhuma ololaaf oduu sobaa facaasuun itti of baarsuu yaadan. Karoora isaanii kanas miidiyaa idileetti xalayaa barreessuun hojiirra oolchuu jalqaban jechuun ibsa Deevid. Barruulee beekamaa bashannanaa dinqisiifattoota namoota beekamootiin qophaa'uttis barreessan. Kana malees barruulee bohaartii isaanii irrattis baasan. Dubbistooti maqaa of hin himanne Illuminaatii waan jedhu qabatamaan hin jiru. Isaaniin jechuu barra jalqaban. Dhimmi kun dubbii hin mirkanoofne ta'uunsaa badaa waan yaaddessuu hin turre isaaniif. Akka Deevid jedhutti ijoo dubbii kan ture namoonni waa'ee Illuminaatii kanaa farsaa odeessuu isaaniiti. Ati akka dubbisaa tokkootti waa'ee isaanii akka gaaffii akka gaafattudha kan barbaadamu. Dhugumaan qabatamaan jarri kun jiru akka jettudha fedhiin isaanii jedha. Oduun mirkana hin qabne kun biyya waliin gahe ni babal'ate. Kitaabni Roobert Fay icciitii guddaa bara sanaa pirezidaantii Ameerikaa yeroo isii Joon F. Kennedy eenyu ajjeesee dhibboo jedhuuf Illuminaatiidha deebii jedhu kenne. Yaadoti shiraa kitaaba sanaa keessatti xaxaman yaada yookiin nooressa namoota kunneeniin kan kalaqaman haa ta'an iyyuu malee jira Deevid. Akka amanamaniif jecha dhugaaf ragaa gahaa ta'een deeggaramaniiru. Kanneen keessaa garuu dubbiin adda jedhame hundeessaan warra Illuminaatii Viveeriyaanii Adaam Weespuu pirezidaantii Ameerikaa George Washington ajjeeseet eenyummaa isaatti of fakkeessee Ameerikaa bulchaa isa jedhu ture. Warreen yaada shiraa kanatti amanan suuraan nootii doolaarii Ameerikaa abbaa tokko irra jirullee kan Adaam akka ta'e ni himu. Kitaabni jara lameen kanaa abbaa jildii sadii gabaa idilee irratti beekamtii hin argatin iyyuu malee Liverpool keessatti tiyaatira dheeraa sa'aat 8 fixuutti geeddaramuun qophaa'ee baay'ee jaallatamee ture jira Deevid. Barteen barruulee maxxansaa bara torbaatamoota keessa ture addunyaa yeroo ammaa kana akka malee walitti hidhateerraa boodatti kan hafe fakkaata. Haa ta'u malee jettee dubbii Illuminaatii ammallee miidiyaa hawaasaa fi marsariitiiwwan 4chan fi Reddit jedhaman irratti ni tamsa'a. Waltajjiiwwan kana irrattis namooti itti amanan yaada shiraa isaa deeggaranii fi jaallatan filachuun akka jiru mirkaneessuuf ragaa dhiyeessu. Dubbii keenya yoo goolamu warra garee Illuminaatii jedhamanittis amantanis amanuu baattanis qareeyyiin nuti gaaddisdeessa.